Kaamilaa wajjin turaa turreef isiin akkanatti heerumtuuf yookaan isii fuudhuuf osoo hin ta'ini isii fuudhuuf osoo hin ta'in chaanaala guddifachuu fi chaanaala yeroo isiin manatti na waamtee harka narra babaasuu eegaltullee narra babaastee Amma dubbii kijibaa fiddan kaa nama kijibu. Dhaabadhu kaa tamaam. Namni waan fedhe yoo Miila sirra babaasee reeti maama dhaabadhu kaa. Kanaafuu kana jedha hin waamniti maal jettaan waan jettuun immoo wajjin haasofte gaafatte. Yaakii waan takka jedhu ni loliisi. Uzu billahi. Waan takka jedhuun kaa maal? Sitti ka'e. Jedhuun kaa maal yoo jechuun Tamam ni suutaa baadhi as jira baran as jira. Amma inni kana nu gaafadha jedhe. Maal Baga jetta? jedhe kalaas dhiisii dhiisii bakka baga jedhe. Kabajaan kabajaa ani fi walitti dabalamne kabajaan adda baana amartii kee naa deebistuudha gabaaban dubbiin gabaaban. Amartii kee naa deebistu akkas jedha. Asirraa nu baasi kaa waan nu erganiif nu Ati erganiif homa- geessine malee maal. Anaan akka kennuuf. Inni gad jilbiiffateetiniin uummata fuuldura jilbiiffatee akka si kenneemi. Atillee jilbiiffatteetumaan akkuma inni si kennu deebistaaf. Haqee guutuu geessine. Isiin moo? Amartii naa deebisii namni itti gaafatte maal gaafatte mee? Ee sanuma sanuma kalaas. Nu maal jenna? Kalaas alhamdulillah. Amartii akkanaa deebiftu. Aywa. Hai. Dhaabbadhuuti. Yaakii ayyoon Akkana jilbifadhu deebisi biraa. Isin addan finne haasawa maal? Yaa kee finneerraa. Amartii maaliif didda? Eh. Kun as dhaabbadhu. Akkasitti himi jilbiinfadha. La kiisii namaa kaa'uun akka. Akkamiin jedhu? Waan waan kana guutuu walitti gattee godhadhu. Duuba akkas taanaan fudhu kaa. Fudhu deemin. Giddiin itti roorrisu heddi moo mucaa namaa. Hai giddiin. Aartee maraattee. Aminaan aartee maraattee. Sirba haaraya Aminaaf bahe giximinnaa zeemaa inni barreesse. Maal godhu biree kun ayyee maali? Eenyu ka'e? Okay, amma biraankiin dhumattee bara. Akkasii hordoftoota fi kabajattoota keenya karaa dhugaatti as deebina. Dhaggeeffadha amma dhugaa haasa'u jirra. Amma haasa'u dhugaa haasa'u jirra. Haflaa Akkas ka'ee jiru dura. amma dhugaa haasa'u jirra bara. Dura haflaa ka'ee jiru. Hi beektu waa hundaaf amma ni beekta. Biraankii kanaas akkanumatti akka bohaarruuf goone. Akkasii hordoftootaa fi kabajamtoota keenya haasawaan viidiyoo duratti isinii haasawe amma kaamilaan gurra siitti yaa dhageessu. Anillee akkaan itti dubbadhu hin feene Sa'iid as dhiyaatee sila waan kana ibsee fi anis eegas booda waan isiin jettellee haa himtu waan asitti yoo booda mashaakilaa fi lolli ta'es ani homaa keessa hin jiru. Sa'iid Oh, yoo ibsite. Ibsi. Ana ala gabbu. Gabbu. Eetiin yoo feetes yoo feetes dhaamsi Laa kaaba. maaliif ololan adiidha. La waan kanas dhaamsi. Viidiyoon akkuma hordoftoonni akkam ta'ee jedhanii waan nu eeganiif dirqama viidiyoon maramuu qaba. Tamam. Akka feete. Yoo yoo maruu feetanis bara yoo maruu feene sirraa dhiisaa. Okay hayyee. Anjalattis eega. Waan haasawa kana fudhadhu. Tamam. Tole hayyee. Anjalattis eega. Ugguu haasawa adda fixxe. Okay. Naa bilbilu waan irra geessa. Laa gadi hin baane. Anis خلاص فرع كده Maal adde? Tamam. Jalattiin eega tamam. Tamam. Naa bilbilu kuulu. Okay. سيدو أنا قرن من دبي تحسين تحرياتية Dhiisi bahara sin jiru. Bahara sin jiru dhiisi. Maaliif godharees? Na caqas. Dubbiin oduun finnee oduu gaddaati. Hedduu nama gaddisiisa. Jalqabatti salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota daawwattoota keenya akkam jirtan baga jiraattan jechaa dachaanii dhufnee jirra. Viidiyoolee duraa yoo akkuma argitan piraankii irra daleenee turre. Kana dura ture yoon argin seenaa laala balaa buustee kan hunda nu harkaa diigde. Jalqaba isii piraankii irra daleeneetiin homa isiin hagam takka isiin inaaftee hagam takka abdataa jaalatti kan jedhu laaluu waan barbaanneefi. Haga isiin jaalattullee argine jirra laallee jirra garuu Maal sila yoo himte waati waanuma himuu deema. Laa himuu ni deema garuu waan hedduu jaalatti ati hedduu jaalattaa garuu nu waan hin taane booda dhuydu qo'ee dhageette booda. Dhageette? Waa hundaafuu abdataan waa nutti himate gaaf durallee haflaa godheefitiniin amartii godheefi ammas haflaa godheefitiniin waan itti himu san itti himaa jedhe beektaa nutti himate. Waan nutti himateef Yoo himte hoo waanuma sana. bar waama san sitti himuu Duuba deemna. maal dheertu dubbii maanguddummaa teenyee nama araarsutti hin jiru bar. Ah, Isin araarsuu jirra malee araaruma kun. Isin araarsuu jirra araara guddaadha kun. Araara caalu kanaafuu Waan badaadha. Wanti illee maali yoo ka jettu taate akkuma gaaf duraa haflaa si godhee si kabajee si jaalatee nutti himee Aminaa fuudhuu deema jedheetitti ammallee immoo sima jaalatee si kabajeetiniin osuma si mufachiisin achuma fagoorraa ittiin himuu isin naa himaa naa kadhaa kabajamaan isinummaan kabajaan itti naa himaa naaf kadhadhaa waan akkanaatiif isii tajame waan akkanaatiif Maali jechaa jira? An duratti illee wanni haflaa godheef Maali Aminaaf. sila sila. Dhageeffadhu kaa. An durattis wanni haflaa godheef. Yoo himte himi yookaan dhiisi. Dhaabadhu kaa nyaata daddarbuun tarin kun nyaata tamaam. Nyaata darbuutti hin jiru anas lafa. Nyaata harkaan hin qabatin namni miilaan deema. Tasgabbaa'ee dhageeffadhu. Tasgabbaa'ee. Yookaan tolee taa yookaan dhiistaa waan biraatii miti tamaam. خلاص صبري Ishii galee waan siimuu deemu maal si fakkaate? Abdataan. Uff yaa rabbi abdataa ammaa jecha oolta sayee himtee hoo maali maali? Yoo an sitti himuu deemu sittu gaafii na gaafateetiin an gaafii irraa gara deebiitti deema deebii irraa immoo gara ati ganaa gaafiitti deebita anis gaafii irraa gara deebiitti deema. Ati Akkasuma manguddummaa jennu nama dubbiin jidduu taa'uutti dheerata. jirta. Ammaan guddummaa sanoo sanoo jidduu taa'uu beeke isin walii araarse miti maal gochuu isin addaan baasuuf deema. Si Addaan galee baasuu deemta amma. addaan isin baasuu sun ta'een homa inni jedhe naan jedhe si himuu deema jechuudha. Dhugaa jirtu si himuu Si deema, galee dhugaa miti jiru. kanaafuu. Wanni an si himuu deemullee dhugaa jirtu si himuu deema akkuma abdataan kabajaan isin itti naa himaa jedheetiniin Birran himuun akkuma abdataan kabajaan. Warra kennatu du'e namni du'e jira biyyarra maal? Waa'ee Maal madu'aatti kan maal? dhiisi kaasa laasa Gattaa egaa waa'ee madu'aa maal haasa'aa ooltaati? Du'a Duuba jetta. maal ree oduun gattaa Sun dalagaa rabbiiti dalagaa rabbiiti seenii tamam. Akkasii astofirla jedhee waa. Akkasii kanaafuu maal si fakkaate? Amma si himuu deema. Yoo ati- Maayikii maa qabattee haasofte kalaas natti Yoo ati callisee gaaf durallee abdataan hordoftoota fuulduratti eegalee ammas hordoftoota fuulduratti Ammas xumuruu viidiyoo deema. waraabamu jira. Waraabuu jira. Hordoftoota fuulduratti xumuruu deema. Maal si fakkaate? Gara dubbii si himuu deemaati. Hin aarini, hin rifatini, hin boo'ini, hin gubatini, hin gaggabini. Wanni si himuu deemullee akkuma abdataan itti naa himi kabajaan. Yoo ani itti hime na aarti. An gaafa durallee wanni haflaa godhee fi kaamilaa wajjin turaa turreef isiin akkanatti heerumtuuf yookaan isii fuudhuuf osoo hin ta'ini isii fuudhuuf osoo hin ta'in chaanaala guddifachuu fi chaanaala guddifachuu fi viidiyoo dalagachuu fi eegasii xiqqoo xiqqoo sanuma keessallee yeroo isiin manatti na waamtee harka narra babaasuu eegaltullee yeroo Anaatu manatti yaamee harka namarra baasa. yeroo waa dalaguuf deemnu harka irra yoo mana dhaqullee harka narra babaastee Amma dubbii kijibaa fiddan kaa nama kijibu. dhaabadhu kaa tamaam Namni waan fedhe yoo miila sirra babaasee reeti maama dhaabadhu kaa Waa inni itti himate. itti himatee waan jiru itti himata. Ah, Dubbii kijibaa isa uumaa gaafadhu jira. inni waa jira. Amma Ati illee shakkana Harka irra babaaftee anaatu nama na halaal hin taane harka irra Saani babaaftee yaadame. abdataa gaafadhu amma isa dubbii isa isa. dhaabadhu kaa amma kanaafuu amma Abdataa siifin yoo mooliin haasoftan sitti himata. tamaam agaan xumuru eeggadhu kaati maal Maal gootaa harka irra baafta maal ani jedhiin natti himate sitti himate. miila sirra baasee yoo margereen waan isin walirra baastan isintu beeka Maal gochuun walirra baasan maal kunuunsa isaa abdii tokko. bakkuma dhufurraa dhufe bakkuma wal dhalaterraa Isa bira dheeyxee. An dhayineen takka maal gochuun. Profeessional amma qaanyii qaanyii. Sitti waa hojii Yaa kee amma isaanii tun beeku maal taate Harka walirra hin baane maa hojii argate? Maal godha harka walirra baasu jechuun mana jaartii fi harka baasa malee immoo nama harka irra Ajaa'iba baasu. qabda itti. Aboo dhiisaa nurraa. Tamaam amma siima karaas gara dubbii dubbii gabaabsine siima amma waan amma akira siimuu deema wanni siimullee maal si fakkaate gaaf durallee viidiyoo dalagachuuf malee ani si jaaladheeti miti waan isin jaalanneef kanaafuu duras amartii Duuba wanni maal irra godheef viidiyoo dalagate maal? amma dalaganne xumurre chaanaalis naa guddate mallaqas guddaa argadhe nagaa quufe Abdataan hin jenne waasumaa jedhe. an eessaa fidan itti himi waan siimi sana jee bu'eemi San bargaa hojii hin qaanfatee har ni bu'eemi ammas kabajaan kabajaa ani fisii walitti dabalamne kabajaan adda baana amartii kee naa deebistuudha gabaaban dubbiin gabaabaan amartii kee naa deebistu akkas jedha yoo naa manuu baatte kun inni amma ol dhufa wajjin haasoftan ni gaafattaa nu fuuldura gaafatteet kabajumaan haflaa Illee gootanii maal godha isinitti maree maal naa deebisii amartii tiinaan. La ati hirrifattee yookaan kophaa ishee taate yookaan gaggabdii yookaan immoo Eesh gaggabaa anuma maal ana gaggabstii. Maal Anillee itti himuun qaanfadhee gaaf durallee wanta ani itti hime. Fuuldura keessan guyyaa duraallee godhe fi ammallee fuuldura keessan deebisaa fi jedheetiin asitti waan kana dalage malee biraan. Situ profeessional. Hin deebisaa akka ammarra hin deebisu jedhan. Deebii akka rabaasuu baatte. Dhayinee mana isaanii takkaan agarree mana Na isaanii yaamtee beeku. jaa mucaan duuba. Wallaahi La waan mana hayat waan mana dhayxeef illee osoo hin ta'in inni dhugaa himee jira beektaan. An amina hin fuune isiifte an dhala asit dhalatte taaka. Haa yaani humna kanan qabu jechuudha. La durbummaa ni qabdi anuu ni beekaa san garuu Akkasii aboo qalbii akkanaa kan dhiisaa kan maccaacha nama godhachiisa. sooqiddi waan tuttuqeef gattaa egaa durbummaa sooqiddi tuttuqee sooqiddi balleessee akkasitti kanaafu baddullee hin badne ma jirti Yaa beek. laakiin namuma namuma arrabsu faana Ni jirti jiraachuu hin gaafanna gaafa abdata akkasitti wanni waan sin jedhu itti aanu kana inni kanaafuu kana jedha hin waamniti maal jettaan waan jettuun immoo wajjin haasofte gaafatte. Yaa kii waan takka jedhu ni loliisi. Waan takka jedhuun kaa maal? Sitti ka'e. Jedhuun kaa maal yoo jechuun Tamam ni suutaa baadhi as jira baran as jira. Anaa miti haree. Suma gaafa duree. Maayikii eessan deemtee Giddiin irratti daartan. Eessan deemtaa? Haa sagaleen kee dhageessuuf kaasuu. Sagalee xiyya maal goota dhageessu sagalee xiyya hin dhageessu. Haa edaa sagaleen tee maayikii na jabdu. Maashaallah dha sagaleen Akkana tee. kana dhiisaa. Amma inni kana nu gaafadha jedhe. Maal Baga jettaa? jedhe kalaas dhiisii dhiisii bakka baga jedhe. Kalaas irraa nu baasi kaa waan nu erganiif nu Ati erganiif oma- geessine malee maal. Anaa miti kennuuf. Isaaf deebistaa Inni gad jilbiiffateetiniin uummata fuuldura jilbiiffatee akkasii kennemi. Atillee jilbiiffatteetumaan akkuma inni si deebistaaf. Akkuma inni kokkolbaasii kenne gammachuun gammachuun. Waami yaasii waami deemi. Yaasii waami abdata waami. Ammallee Anchi warate nya warate deema anchi. Ee hin kennaa hin kennaa maal? Awaamu qoy. Yaasii na waamu. Isin amma waan Mukaayiraani. Ittiin horadhu namni jedhee hin jiru asirra. Tamam nullee hin jenneen kaa. Kalaas isin hin galchuu hin jiru. Maaltu nu galche silaa ergaa dhufne nu ergaa mootiyyuun sodaanne jecha malee jira. Yaamamne as argamneeru. Aywa. Malee karaa dhufne. Waan isii jibbeef nutu beekaasa. Maal beeku sana? Isaanii beeku maaliif beeku? Seeni hoo. Hottu. Kunoo isin yaame. Maalirra walii geessan? Kun wanti Ooyi akkanatti miti akki namaa itti kennama. Kanaaf itti nama kanan. Maal isaa hin kennaaf akka Laa qajeela akkasitti miti. Abdata ergaa ta'e guutuu sii geessinee jirra. Aamin waan feete inshaallah yookaan siree irra si gammachiisuu dhabdee Waan akkana. Yaa kii waan jechuun kiyya. Waan feete laa nullee micayoolleen ta'e na beek. Na dhageeka ergaa geessine. Ergaa kee guutuu geessine. Isiin immoo Maamartii na deebisii namni itti gaafatte maal gaafatte bee? ee sanuma sanuma kalaas. Maal jenna? Kalaas ka. Asirraan kootu asirraan dabri. Asirraan dabri jibli. Jilbiinfate ee akkuma qanii duraa inni sii kenn sirraa wanni godhe sanii Maali kenna. abdita? Gammachuu. Naatu harkaan si qabadde beekan. Harkaan- Harkaan bakka babaaftee maal jette? Si qabadde? Waan hundi haasawaa. Leeshi si qabadde waas latti naaf halaalii miti bari beektu kan. Haasawaaf hin dhufne bara. Keef halaalii miti. Sayidu addisiifne. Qubee si kaatee keef naa halaalii miti. Halaalii miti kaa ayoo inni kan naaf isa jiru jira. Jilbiifadhu kan jedhanii jilbiifadhu deebisii waan akkasii jilbiifatee si kanatti jilbiifadhu. Jilbiif bari jilbiifatanii nama deebisuun hin jirtu bara. Akkasuma jira malee akkasitti as Laa laa daruuri. Maaltu irraa badeette beekta? Maaltu sirraa bade? Maaltu sirraa bade? Akka akkasitti deebiftuu fi deebisii. Duuba maali? Amarti feetami? Amarti feetami? Hafla. Laa akkanatti miti laa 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 tanaanuun kee baluu sadiisi. Kanaas anumaa godhee. Alhamdulillah. Amartii akkanaa deebiftu. Aywa. Laa akkanatti akkana quuquu godhamu intalolaati. Nama barka as dhaabbisu. As Hai. dhaabbadhuuti. Akkana jilbifadhu deebisi biraa. Isin addan finne haasawa maal. Yaa kee finneerraa. Seera jilbiifatanii nama deebisantu jira. Finnee jira oolu dubbii La akkanatti miti akkana la kabajaan seennee kabajaan baanaa jedhe abdataan. As bahe amartii maaliif didda? Kunoo as dhaabbadhu. Akkasitti miti jilbiinfatte la keessi namaa kaa'uun akka Akkamiin jedhu? Waan waan kana guutuu walitti diigattee boqodhaa. duuba akkas taanaan fudhu kaa fudhu deemin giddiin itti roorrisu heddimoo mucaa namaa. Hai giddiin itti roorrifsa. Waama kalas waama. Deebi deebi deebi. Aminaan aartee Aminaan aartee, Aminaan aartee marattee Aartee jirti gaa. Aminaan aartee marattee Yaa marattee Yaa Allah hinaaf. Aminaan aartee marattee Aminaan maraatteedha. Yoo isin dhuftu an Aminaan aartee maratteedha isin maratteedha. Aminaan aartee marattee. Maraattee. Suutuma suutuma. Aminaan aartee marattee. Aminaan aartee marattee. Aminaan aartee marattee. Qoy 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 viidiyoo fuulduratti fuuldura deebisiif fuuldura deebisiif Aminaan aartee marattee. Aminaan aartee marattee. Abdataan fuudhee itti ka'eef mabruuk. Piraank sirra dalagaa turree. Piraankii oowwaa hagaran hoowwusu. Mabruuk. Kalaas mabruuk. Gahe amma iddoo keetti deebiiti. Sarpiraayizii maal akka ta'e siif himna. Deebi iddoo kan keetitti ni gammadda. Amma saafsine amma ni gammadda deebi. Aminaan aartee akkasii miti. Aminaan aartee marattee. Aminaan aartee marattee. Sirba haaraa Aminaaf bahe ግጥምና ዜማ inni barreesse waajji. Ka giximiif zeemaa kana si barreesse ajiidha. Dubartoo faaxee hunda lafarraa maraachee fixu deema. Akkas. Akkas hordoftoota daawwattoota keenya Amin irratti piraankii boombii dhoostan dareen jira osoo isin nigatiin abdataan amartii si deebise jennaan rifattee maali maali tatatatatat jette asirraa waa shifinii nama irra yaa'e. Waan kanarra viidiyoo silaa zoom godhee si mul'isa. Waatu asirra yaa'e wallahi. Shif dura sirraa ofirraa qabda amma si yaa'e. Wallahi waatu asirraa argi duratti. Yeroo isin haasoftu keessa akka danfa bishaan. Waan kana danfa. Hurkaadha. Eessa akkasi godhesi. Yoo baarfaa si aarsu. Yeroo fatee abbaa si aarsitu. Akkasi hordoftoota daawwattoota Jaarsi gubbaa fuudhee dubbii kam isin eenyu osoo nama miineef miine. hayaat ka. Amina ee Amina ni maraatti. Akkasi maashaallah ajaa'iba maraatti isin. Maashaallah maraatu ajaa'iba beeti. Ni maraatti maashaallah. Akkasi hordoftoota gammaddee jirti ammoo maal mee Amina tamam. Viidiyoo waan dheerateef viidiyoo itti irratti immoo nu eeggadha maaltu itti fufaa kan jedhu wajjin kalaallu ta'a. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh baabay. Yoo aarti maratti si jedhu rakkanne yaa jiru. Maal amsa